إلى نور اليقين ونرتقي قمم الفلاح وتاجنا أخلاقنا. في ساحة للعلم كنا نلتقي، والحب والإخلاص زاد قلوبنا، نمضي إلى نور اليقين ونرتقي قمم الفلاح وتاجنا أخلاقنا. نسعى إلى طلب العلوم وفهمها. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله القائل: ومن يقتل مؤمنا متعمدا فجزاؤه جهنم خالدا فيها وغضب الله عليه ولعنه وأعد له عذابا عظيما. والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد القائل: لزوال الدنيا أهون عند الله من قتل رجل مسلم. صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، إخوة الإيمان والإسلام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إخواني، أسعد الله لياليكم بالخيرات وأيامكم بالمسرات وجمعنا بكم في الجنات، إن ربنا قريب مجيب الدعوات. Abboleeyyan Islaamaadha, nageenyaa fi rahmanni barakaan Rabbi biraa ite isinirra haa jiraatu isiniin jecha, darsiin keenya kan har'aadha ammoo wanni inni tahu nami Islaamaa tokko nama Islaamaa ajjeesuun maal akka tahe, maal akka qabu, biyya duniyaattis aakhiraattis kanan isin yaadachiisuu fedha. Ja'alani Allaahu wa iyyaakum min alladhiina yastami'uuna alqawla fayattabi'uuna ahsana. Abboleeyyan Islaamaa, Rabbiin guddate subhaanahu wa ta'aalaa akki jedhu: waman yaqtul mu'minan, namni nama Rabbitti amane tokko ajjeese, muta'ammidan, beekkaa, fajazaa'uhu jahannamu, galanni isaadha ibidda jahannami, achi sheena, khaalidan fiihaa, zalaalam ishii keessa haala taa'aa itaheenii, kamaa qaala Abdullahi ibnu Abbaas radiyallahu anhu. وغضب الله عليه، Rabbiin isarratti dallana، ولعنه، rahmata isaadhaarraa isa fageessa, Rabbiin isa abaaraa. Oggaa Rabbiin nama abaare maaltu nama hafee jechuu? Wanni hafe hin jiru. ولعنه, isa abaaraa، وأعد له, isaaf daggasaaf, isaaf qopheessa، عذابا, qixaata، عظيما, guddoo kan itahee. Adaaba guddoodha Rabbiin nama ajjeeseef diggisee kaaheera jechuudha. Yaa isa abboleessa Islaamaadhaa ajjeefte, yaa isa ajjeesuuf karoorfatteettu, of eegi. Har'i duniyaa, boru aakhiraadha. Fuula dura kan kee qabritu jira. Fuula dura kan kee dirree qiyaamaatu jira jechuu. Ganaa walit dhufta. Isa ajjeefteenis, kan ajjeeftes, kan ajjeefamtes, ganaa fuula Rabbiitti dhihaatta. Mindaan kan kee, galanni kan kee ganda jahannam tahuu of beeki jechu. Rasuulli keenya hoo alayhi salaatu wassalaam akki jedhan: la zawaalu duniyaa, bar duniyaan tuni dhabamuun, bi'asarihaa jedhan, bakkumatti wanni duniyaa jedhame dhabamuun, ahwanu cinda Allah, Rabbi biratti laafaadha, min qatli rajulin muslim, nama Islaamaa tokko ajjeesuurraa. Namni Islaamaadhaa tokko lubbuun isaa baafamuurra duniyaan tuni akkuma jirtuun bakkatti dhabamuushuutu irra laafaadha jedhan jechuu Rasuulli alayhi salaatu wassalaam. Rasuulli keenya ammas alayhi salaatu wassalaam: inna dimaa'akum wa amwaalakum haraamun alaykum ka hurmatikum ka hurmati yawmikum haadha fi shahrikum haadha fi baladikum haadha. Rasuulli alayhi salaatu wassalaam biyyoo Makkaadhaa kabajamtuu ulfaattuu taate sanirra tahaniiti akki jedhan: dhiigni keessan, ganzabni keessan isinirratti haraam taheera. Wal ajjeesuun, wal dhiigsuun, wal dhahuun, wal arrabsuun, walirratti kijibuun, zulmii walirra dalaguun, abboleeyyan Islaamaadha, Rasuulli keenya Muhammad sallallahu alaihi wasallam haraam godhaniiranii. Isini garii isinirratti haraam taheeraa jedhan. Akkana jechuun nama Islaamaa tokko dhiiga isaa buusuun hin baqqa'u, ajjeesuun hin tahu, duniyaa isaadhaa tuquun hin tahu. أخي المسلم، إياك ثم إياك الوقوع في دماء المسلمين. فإن مما علم من الدين بالضرورة وتواترت به الأدلة من الكتاب والسنة حرمة دم المسلم. Obboleessa Islaamaa, dhiiga Islaamaa irraa of eegi. Dhiiga Islaamaatiin of hin faalin, nama Islaamaa hin ajjeesin. Nama Islaamaa ajjeesuu dhiisi, diinii Nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaam nama Islaamaa arrabsuu, nama Islaamaa hamachuu, irratti kijibuu, walin naquu, kana hundallee haraam godhe. Duniyaa isaatillee haraam godhe. Akkamitti immoo ati nama Rabbiin uumee, nama Islaamaa, abboleessa kankee Islaamaa, innamal mu'minuuna ikhwaa, oduu Rabbiin jedhu, oduu Rasuulli sallallahu aleyhi wasallam, al-mu'minu lil-mu'min kal-buniyaan yashuddu ba'duhu ba'daa, oduu al-mu'minu lil-mu'mini kal-buniyaan yashuddu ba'duhu ba'daa jedhan Rasuulli aleyhi salaatu wassalaam. Namni Islaamaadhaa tokko hammuma fedhellee yoo wal dhabde obboleessa kankee Islaamaati, sihiif akka girgiddaati, wal jabeessuu qabdanii, wal jaalachuudha qabdanii malee wal ajjeesuun Isliminnaa keessatti haraami. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa nama nama Islaamaadhaa ajjeese tokko akkuman amma isiniif dabarse jazaan isaa jahannamii jedhe. Jahannam san keessaa hin bahuu jedhe. Dallansuu Rabbiitu isa mudataa, Rabbitu isa abaaraa, qixaaxa guddaa isaaf qopheesseera. Wanni kun hundi nama nama Islaamaa ajjeeseefi qophaahee jechu. Kana oduu dhogeessuu obboleessa Islaamaa meeshaa bitattee obboleessa kankee Islaamaatiif qophooktee kan ajjeeftu kuni fuula dura kankee qabri jiraachuu, fuula dura kankee qiyaamaan jiraachuu kana beeki jechu. Laysa limu'minin an yaqtula akhaahu biwajhin min alwujuuh. Nama Islaamaa tokkoof, nama mu'minaa tokkoof abboleessa isaadhaa Islaamaa ajjeesuun karama fedheenuu isaaf hin jiru. Nama Islaamaa ajjeesuu hin qabuu jechuu nami lafumaa ka'ee. Kanaaf abboleeyyan Islaamaadhaa namni nama Islaamaadhaa ajjeefamuufillee gammadu. Rasuulli keenya alayhi salaatu wassalaam maal jedhan? Man qatala mu'minan faqtabaxa bihi biqatlihi lam yaqbalillaahu minhu sarfan walaa adlaa jedhan. Namni nama Islaamaa tokko ajjeese ajjeesuu isaadhaa saniin gammadu. Ajjeefamuu isaatiin gammada. Haa kalaas baraa dhagaa akkana godhe je'eeti inni ajjeeses hin gammadaa, kan maddii taa'ee xuwwee waan hin nyaanneef gubattii jedhanii kan gammadutu jira. Namni nama Islaamaa ajjeese ajjeesuu isaadhaa kanaan gammadu Rabbiin waajibis sunnas isarraan taqabbalu jedhan. Duba kanaaf jecha obboleeyyan Islaamaadhaa wal hin ajjeesinaa. Namni Islaamaadhaa wal ajjeesuu hin qabu. Rasuulli keenya alayhi salaatu wassalaam inna bayna yaday saa'a al-harj. Qaaluu wa mal harju yaa Rasuulallah qaala al-qatlu. Innahu laysa biqatli al-mushrikiin walaakin qatlu ba'dikum ba'da hattaa yaqtula ar-rajulu jaarahu wa yaqtula akhaah wa yaqtula ammahu wa yaqtula ibna ammihi. Akkana jedhan Rasuulli alayhi salaatu wassalaam hadiisa Abu Muusa al-Ash'ariin radiyallahu ta'ala anhu odeesse keessatti kan Sheekh al-Islaam al-Sheekh al-Albaanii rahimahullahu ta'ala sanadii isaadhaa sahii tahe keessatti. Aakhira zamaan yaggaa qiyaamaan dhihaattee jedhan wal ajjeesuutu guddataa. Oggaa ajjeesuu jennu san namni Islaamaadhaa tokko ummata kuffaaraa ajjeesuu oduu hin tahin hamma gosa wal ajjeesuun guddatuudha, nama qoqoba ofii ajjeesu jira, abboleessa wajjin dhalate kan ajjeesu jira, abbeeraa isaa kan ajjeesu jira, kan ilma abbeeraa isaa ajjeesu jira. Kuni milikkata qiyaamaan dhihaatuufi jedhan. Kana bira darbee kan abbaa ofii ajjeesu, kan haadha ofii ajjeesu, kan qoqqoba ganda ofii ajjeesu, kan laga ofiidhaa ajjeesu meeqaa meeqatu jira jechuudha. Yoo qalbii goonee laalle, obboleeyyan Islaamaadhaa, qalbii goonee yoo laalle, yaggaa namtichi tokko ka'ee qawwee bitatu, mee ajamaajaa yookiin kaafiraafi bitate yookiin mushrikootaafi bitate yookiin jihaadiifi bitate, laa, hiriyaa ofii ajjeesuuf, qoqqoba ofii ajjeesuuf, namayyoo ofii ajjeesuuf, laga ofiidhaa ajjeesuuf, fagaatee yoo fagaate abboleessa isaadhaa Islaamaadhaa san ajjeesuudhaafi meeshaa bitataa jechu. Kana immoo wajjin dhokotanii waliin dhokotan jedhanii 80,000n, 60,000n, 50,000n kilaash bitta. Yaggaa bittee raatte jannat itti sheenuuf oduu hin tahin azaaba jahannam itti sheenuudhaafi waan kana kan bitatte jechu. Gaafuma karoorfattee lafaa kaatee Rabbi si beeka. Ka si faana jirus si beeka. Karoorfattee gaafa waan kana qopheeffattu wallaahi alladhii laa ilaaha ghayru karaa Rabbi jaalatuu fi Rasuulli jaalatan irratti bobbahuuf miti. Abboleessa Islaamaadhaa itti goomessitee itti jeesuudhaafi kana bitatu jirtaa jechuudha. Yaa isa kana godhu jirtu oduu du'i dhufee biyya duniyaa kanarraa si oofee oduu salphatin, oduu ibidda jahannam oduu sheenin tawbadhuutii gara Rabbi keetiidhaa deebi'i. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم. Rabbiin tawbaa sirraa qeebala. Yaa isa nama Islaamaa ajjeesuudhaaf jettee meeshaa bitatte. Abboleessa Islaamaa, ganda kankee, qoqqoba kankee, laga kankee, nama lagi kankee, biyyi kankee tokko qoqqoba kankee jedhama. Rasuulli keenya alayhi salaatu wassalaam qoqqobaaf wanni isaan dhaaman man kaana yu'minu billaahi wal yawmil aakhir falyukrim jaarahu jedhan. Namni Rabbii fi guyyaan aakhiraatti amante qoqqoba kan kee ulfeessi, jaaladhu, gargaari, hin jibbin, isa jaaladhuu jedhan. Ati immoo in ajjeefta. Qoqqoba aggaa jennu akka hayyoonni Islaamaadhaa nuu kaa'anitti namni biyya tokko keessa jiru guutuutti qoqqoba jedhama. Rasuulli alayhi salaatu wassalaam qoqqoba kan keetirraa galaa aakhiraa guduuffadhu, qoqqoba kan kee jaaladhu, qoqqoba kan kee kabaji, qoqqoba keetii tola ooli, biyya janna san kanaan barbaadii siin jedhan. Ati immoo nan ajjeesasa jetteeti meeshaa bitattaa jechuudha. Mee bakka ati jirtu kana of laali yaa jaran. Isliminnaa jechuun kun afaan qofaan miti. Namni tokko afaanumaan bishaan bishaan yoo jedhe bishaan sun isa faayyaduu hin kaanee jechuudha. Hamma kaasee bismillah jedhee akkanatti dhugutti. Isliminnaanis ani Islaama, abbaan kiyya Islaama, akaakayyuun kiyya Islaama jechuun naman baasu, dalagaadhaan Islaama tahuu qabdaa jechuudha. Rasuulli keenya alayhi salaatu wassalaam man radda an irdi akhiihi kaana lahu hijaaban minan naarii jedhan. Mee laalaa fakkiidhan isiniif hima. Namni abboleessi isaa tokko oduu hamatamu, oduu waan badaadhaan maqaa dhahamuu dhagahee lakkisaa jedhee irraa deebise, Rabbiin guyyaan qiyaamaadhaa san ibidda jahannam isa deemtu irraa deebisaa jedha. Ati immoo nama Islaamaa kana ajjeeseetinin nan ajjeesaa jetteeti meeshaa bitattaa jechuudha. Bakka jirtuu fi bakkee isliminnaan kan kee jiru kana laalii jechuudha. Haala kanaan bilisummaa biyya duniyaatis hin argattu, bilisummaa biyya aakhiraatis hin argattu. Biyya duniyaattis xinnaataatii jiraatta. Dachitu si dhiphata. Dachitu si gurraacha. Dachi bal'aa kanatu sitti dhiphataa jechuudha. Abboleeyyan Islaamaa Rabbi keenyaa sodaatuu qabna. Rasuulli keenya alayhi salaatu wassalaam ilma namaa dhiisaatii tucheen ajjeesinaa nuun jedhan. Kanniisan ajjeesinaa nuun jedhan. Shimbirroon ajjeesinaa nuun jedhan. Unkwaan nama Islaamaa, abboleessa kan kee Islaamaa, kan sihiif taganiidha, kan si gargaaru, kan wajjin ooltee bultu san dhiisaatii jechuudha. Namtichi shimbirroo taphaaf ajjeese guyyaan qiyaamaadhaa fuula Rabbiitti shimbirroon sun dhihaatteeti jedhan Rasuulli alayhi salaatu wassalaam. Yaa Rabbii kiyya kinoo abalu kanan najjeese waan inni najjeeseef nagaa naa gaafadhuu jettii jedhan. Ati immoo kan ajjeesuu jirtu kun namaa laal. Abboleeyyan Islaamaa Rabbi keenya sodaatuu qabna. Oggaa nami nama ajjeese gorsa isiniif tahuu qaba. Dachiti itti dhiphata. Wadaaqat alayhimul ardu bimaa rahubat aayata jedhu irratti Hasan al-Basriin maal jedhe? Haakadhaa yaqa'u dhanbul mu'mini min qalbihi. Namni tokko oggaa wanjal hojjete dachitu isatti dhiphata. Kinoo nama nama ajjeese mee laalaa. Ganda isaatu ona. Gosa isaatu bittinnaa'a. Isatu biyyaa biyyatti dhalatee bada. Hamma nama ajjeesuun wanjaliin isaadhaa guddaa itahee jechuudha. Aktharu maa yunzi'u min alqalbi al-iimaana zulmu al-ibaad jedhe Abu Bakr al-Warraaqi rahimahullahu ta'ala. Wanni guddeessaan qalbii keessaa iimaan nama fuudhu garboota Rabbiidha zallamuudha. Zaalimni iimaanni isa keessaa hideema. Hin agarree laa yasriqu as-saariqu wa huwa mu'min jedhe Rasuulli. Walaa yazni az-zaanii wa huwa mu'min. Namni tokko oduu iimaan qabuu hin hatuu jedhan, oduu iimaan qabuu zinaan hojjatuu jedhan, keessaa baateeti baada sanii hir'attee gurraachoktee itti deebiti malee. Duuba kanaaf jecha obboleeyyan islaamaadha, yaa isa nama ajjeestu, yaa isa nama ajjeesuufillee karoorfatteettu, walaa taxsabanna Allaaha gaafilan ammaa yacmalu zaalimuun. Hin dareemin, Rabbiin waan ati karoorfatu jirtu kana dagateera seehin, waan ati dalagdes dagateera seehin. فهذه الآية تعزية للمظلوم ووعيد للظالم jedhan hayyoonni islaamaadha. Nama isa zallamameef ta'ziyaadha, sabbari jechuutu keessa jira. Isa nama zallameef ammoo zaachaatu keessa jira jechu. Kanaaf abboleeyyan islaamaadha, diiniin islaminaadha beeyladaallee hayawaanillee azaa godhuudha nu dhawwe jechu. يقول الفضيل بن عياض رحمه الله: والله ما يحل لك أيها المسلم أن تؤذي كلبا ولا خنزيرا بغير حق، فكيف تؤذي مسلما؟ Akkana jedhe sheekni kun: yaa nama islaamaadha, siin baqqa'uu jedhe, saremallee azaa godhuun, karkalloollee azaa godhuun siin baqqa'uu بغير حق, haqqiin alatti, فكيف تؤذي مسلما, nama islaamaa tokko akkamitti azaa goota? Obboleessa kan kee ajjeefteeti ilmaan isaarraa isa ajjeefte, niitawwan isaarraa isa ajjeefte, beetasab isaa keessaa isa ajjeefte, abbaa fi ilmaan adda baaftaa jechuu. Rabbiin guyyaan qiyaamaa sihii fi waan jaalattu hedduullee adda si baasuuf taa'aa jechuu. Kanaaf abboleeyyan islaamaadha, Rabbi keenya sodaatuu qabna. Rasuulli alamaa عليه الصلاة والسلام maal jedhan? لا يشر أحدكم على أخيه بالسلاح، فإنه لا يدري لعل الشيطان ينزع في يده فيقع في حفرة من النار. Tokkoon keessan taphaafillee maan taane miha walitti hin gara gashatinii, akkana godhee miha namatti garan gashinii jechu. Maaliif? Shayxaan kana keessa harkaa baaseetuma dingat nama kana ajjeeseeti inni jeese kun ibidda keessa kufaa jedhan. Ati immoo hon jettee eegdee itti qophooktee karoorfatteeti ajjeesuuf jirta. Yaabboo, bakka jirtu kana of laali. Yaggaa nama kana ajjeesuuf sii mijjate, Rabbiin ammoo sihi kana dhiisi aalama kana akka fedhe godhuu akka dandahu yaadadhuu jechu. إذا كنت مقتدرا فتذكر قدرة الله عليك وعلى العالمين جميعا jedhan. Yaggaa nama tokko baddaluuf, ajjeesuuf, zallamuudhaaf mijjee qabaatte, quwwaa qabaatte, sihii ol Rabbal Aalamiin jiraachuu kana yaadadhu. Rasuulli alamaa عليه الصلاة والسلام akki jedhan: لو أن أهل السماء وأهل الأرض اشتركوا في دم مؤمن لأكبهم الله في النار. Oduu jedhan Rasuulli keenya عليه الصلاة والسلام, nama dhiiga islaamaa tokko baasuu keessatti, nama islaamaa tokko dhiigsuu ajjeesuu keessatti, warri samii guutuun, warri dachirra jiru guutuun illee nama tokkicha ajjeesuu irratti walitti bakkatti tahanii waasan godhanii, guutuma isaanii Rabbiin ibidda jahannamitti isaan gombisaa. Laal, malaa'ikaan sami kana kee jiraatu guutuun, dachi kanarra wanni jiru, nama hin jenne, jinni hin jenne, nama tokko, nama islaamaa tokko ajjeesuu, dhiiga isaadhaa buusuu irratti oduu bakkatti tahanii waan kana godhanii, Rabbiin guutuma isaanii jahannamitti naqa. Nama islaamaa tokkicha hamma kana jabaataa jechuu lubbuun nama islaamaadhaa tokko. Kanaaf abboleessa kan kee jaalatuudha qabda, waan ofii jaalatu tokkollee isaaf jaalatuu qabdaa jechuu. Culamoonni akki jedhan: إذا كنت لا تحب لأخيك ما تحب لنفسك فأنت مصر على كبيرة من كبائر الذنوب. Yaggaa waan ofii jaalattu obboleessa kan keetiif kan hin jaalanne ggaa taate, wanjal guguddoo irra akka jirtu of beekii, wanjalirra jirta. Akee obboleessa kan kee jaaladhu. Waan ofii feetu tokko obboleessa kan kee, ofii keeti jireenya feetaa miti, obboleessa kan kee jireenya isaadhaan jibbin. Ofii keetii nagahaan jiraatuu hin feete, obboleessa kan keetiifillee nagahaan jiraatuu isaadhaa hin jibbinii jechuudha. Duba kanaaf abboleeyyan islaamaadhaa, Rasuulli ammas عليه الصلاة والسلام waan dhiiga nama islaamaa laalsisanii maal jedhan? كل ذنب عسى الله أن يغفره إلا من مات مشركا أو مؤمن قتل مؤمنا متعمدا، صلى الله وسلم وبارك عليه. Wanjal guutumti Rabbiin namaa maaruun in kajeellamaa jedhan. Isa kan malee wanjal shirkiidhaa oduu hafu. Suni maali? Illaa man maata mushrikan. Namni oduu Rabbitti ashaarrakuu, waan Rabbi malee jiru Rabbi wajjin oduu gabbaru, oduu waammatu, oduu dirmachiifatu, oduu qaluufii jiraatee, kanumarratti Rabbi khaatimaa nun balleessinii du'e oduun tawbatin, kuni Rabbiin isaaf maaru. Inna Allaaha laa yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru maa duuna dhaalika liman yashaa je'ame. Tole, lammaffaa, aw mu'minun qatala mu'minan. Namni mu'mina tahee nama mu'minaa tokko ajjeesellee Rabbiin isaaf hin maaru. Hin dhiisuufi jedhan jechu Rasuulli alayhi salaatu wassalaam. Sibaabul muslimi fusuuqun jedhan. Nama Islaamaa tokko arrabsuun, abaaruun, isa arrabsuun Dimbarii Rabbiidhaa wasana Rabbii daakuu darbuudhaa jedhan. Wa qitaaluhu kufruun. Isa ajjeesuun ammoo kufrii jedhan. Hayya. Mee Rasuulli keenya alayhi salaatu wassalaam wanjala kana waa sukkaarii tahee kiiloodhaan meezzannee tuni tana geessi tuni tana geessi hin jennu. Rasuulli keenya alayhi salaatu wassalaam waan tokkorraa hoggaa nu dhawwan irrumaa dhawwamuudha. Laa tanzur ilaa sigaril ma'siyaa wanzur ilaa azamati man asaytaa jedhan. Nama ajjeesuu jechuun kun wanjal guguddoo keessaa warra ijtanibuu sab'al muubiqaat jedheeti Rasuulli alayhi salaatu wassalaam nuu himan. Wanjal guguddoo duniyaa aakhiraa si balleessiturraa fagaadhu jedhan Rasuulli alayhi salaatu wassalaam. Wa dhakara minhaa wa qatlu nafsii jedhaniiti al-mu'mina lubbuu nama islaamaa tokko baasuun kanaa jedhan wanjal guguddoo wanni duniyaa aakhiraa nama balleessu. Isa ati qawwee 50,000n bitattee, 60,000n bitattee, nama Islaamaadhaa marxifattee ajjeefteeti, kanumaa wajjin ammoo jannata eeggattaa jechu. Tokko namaa soomee, tokko namaa salaatee utuu jannata argame eenyutu kolfa qabataa jedhan warri waa xiinxalee dubbatu. Duuba ati biyyi halkan dhaabbatee guyyaa soomee, qara'ee, zakkareeti jannat barbaada, ati immoo akkuma baala buqqee garuma feete saarteetuma isa feete ajjeeftee, isa feete arrabsitee, isa feete hamattee, isa feete zallamtee, isa feete biyyaa baaftee kanumaa wajjiniin ammoo jannatin eeggadha. Maashaa Allah aleyk. Akkana tahuu hin qabduu jechu. Nami Rabbi sodaatu akkas hin tahu. Salaasatun laa taraa a'yunuhumun naar. Namni sadi iji isaanii jannata hin agartu jedhan. Tokko eynun harasat fi sabiilillah karaa Rabbii irratti ija hirriiba dhabde. Wa eynun bakat min kashiyatillah takka lammaffaan ija sodaa Rabbii irraa booche. Wa eynun sadaffaan kaffat an mahaarimillaahi takka laali ija diyetee waan Rabbiin haraam godherraa of dhawwite jedhan. Ati alaammatteeti, alaamaan naqattee nama Islaamaa akka nama biyyaa, akka nama deetee bineessa ajjeesuutti ajjeeftaa jechu. Obboleeyyan Islaamaa kanaanin miti jannat kan argamu. Jannat kan argamu garboota Rabbii jaalachuudhaan, isaan kabajuudhaani. Kanaaf Umar ibn Abd al-Aziz akkan silatti isiniin jedhe, Izaa da'atka qudratuka alaa zulmi nnaas fatadhakkar qudrata Allaahi alayka. Aggaa lubbuun kan kee, jabeenya qabaachuun kan kee, qawwee qabaatuun kan kee, abalu dhahi, abalu zallami, abalu sodaachisi, abalu ijjeesi oggaa siin jette, qudraa Rabbiidhaa, Rabbiin sii ol jiraachuu isaadhaa yaadadhuu jedhan. Kanaaf obboleeyyan Islaamaa oduu du'i sitti hin dhufin tawbadhu, deebi'i. Al-mawtu lan yantazira istiqaamatak, istaqim wantaziril mawt. Du'i gaafa dhufe tur tawbadhu siin hin jedhu si fuudheetuma siin darbaa jechu. Laa yasta'khiruuna saa'atan walaa yastaqdimuun. Kuni kana abboleeyyan Islaamaadha warri ammas ulamoonni keenya du'aatoonni keenya waan kanarratti dalaguu qabna. Namni Islaamaadhaa tokko jedhan asirrattin isiniif gabaabsa. Laa yazaalu almu'minu fi fushatin min diinihi maa lam yusib daman haraamaa jedhan. Allahu akbar. Faqad sadaqa Rasuulullaahi sallallaahu aleyhi wassallam. Namni Islaamaa tokko bal'ina keessa jiruurraa hin sassoohu, hin tawaaggaduu jedhan. Hamma kamitti? Maa lam yusib daman haraaman. Dhiiga haraam tahe dhiiga Islaamaa tokko hamma hin buusinitti mirgaa bita isaadhaa bal'ina, fuulli durri isaadhaa bal'ina, hudduduubi isaadhaa bal'ina. Yoo dhiiga nama Islaamaa tokko buufte hoo? Dachitu si dhiphata. Yoo taa'i siin jedhan dandeessee hin teessu. Namatti dandeessee hin makamtu. Karaa dandeessee hin deemtu. Biyya kan kee biyya itti dhalattee itti hortee irra beekamtu irra dandeessee hin teessu jechuudha. Oduu namni guutuun gadi bahee taa'i siin jedheehu dandeessee hin teessu. Maaliif? Kaabii Rabbiiti jigsite. Lubbuu darajaa Rabbi biraa qabduu baafte ree lubbuun tantee si beekti jechu. Kanaaf abboleeyyan Islaamaadha warri immoo namni nama ajjeefteettu ati ajjeefte kan isa kanarra immoo nama garramu xuwween waan hin nyaanneef gubattii jedhan. Kan nama garramu immoo nama nama ajjeese kan ofi qabutu nama ajjaba. Guyyaa Qiyaamaa isa wajjiniin kaafamta. Yaa isa nama nama ajjeese ofi qabdu, nama nama ajjeese dhoksitu, nama nama ajjeese akka inni nagahaan jiraatu si faana gootu, kan bakka feesisutti akka inni hin qabamne kan gootu, akka inni hin mul'anne kan gootu, kan ganda kan keetitti isa ofi qabdu, atillee isa wajjiniin abaarramaa tahuu kan kee kana of beeki jechuudha. Wanjal inni qabu sanillee wajjiniin akka argattu beeki guyyaan qiyaamaadha almar'u ma'a man ahabba jedhanii wajjin kaafamuuf teesse. Hin agarree niitii Nabiyyullah Luuxiidha. Wanjalii ummanni sun hojjate hin hojjanne ishiin hin jaalatte malee. Isaanuma wajjiniin kaafamti jechuu guyyaan qiyaamaadha. Atillee akka san tahuuf teessa jechuu. Namni tokko laga tokkotti nama ajjeesee laga tokko hoggaa bahe, warri laga sanii, warri ganda saniidhaa nama nama ajjeesee dhufe hoggaa ofi qabe, wanjal inni argatu san waliin argatanii jechu. Rabbiin walaa ta'aawanuu alal ismi wal udwaan nuun jedha. Wanjal irratti wal hin gargaarinaa. Nami kuni nama Rabbiin guyyaa qiyaamaatillee ibidda jahannam isaaf qopheesse. Nama Rabbiin isa abaareeru. Nama ibidda jahannam keessaafillee bahuuf taa'uun miti. Nama kana oggaa ofi qabdee isa dhoksitee isa jaalatte guyyaan qiyaamaadhaa isa wajjiniin kaafamteeti waan inni argatu argattaa kana of beeki jechu. Duba kanaaf wa akhiiran ammas wannin warra qaalloota yookiinuuhu darasaa yookiinuuhu du'aatoota jedhamuuf wannin isiniif dhaamu qissaa tokkon isiniif hima zabana rasuulaa keessa alayhi salaatu wassalaam kan argame. Fi ahdi nabiyyi sallallahu alayhi wasallam aftaw jariihan bilghusli famaat. فقال عليه الصلاة والسلام قتلوه قتلهم الله فكيف بمن هلكت بفتواه شعوب. Wannin bakka kanatti jechuu fedhe namticha tokkotu qissaan dheeraadha bakka dirree lolaatti jismiin isaadhaa isa madooktee turte yeroon qabbanaa akka malee qabbanaahi junuba tahee wuduu godhatuu sodaateeti gaafate. Lakkii wohuu siin agarru gaa bishaanuma qabbanaa'aa kanaan godhadhu je'aniiniiti bishaan qabbanaa'aa saniin dhiqatee du'e namtichi kun. Doonaan dubbiin tun Rasuula geesse alayhi salaatu wassalaam. Maaliif hin gaafanne waan hin beekne tokko? Qataluuhu qatalahumullaahu isa ajjeesan Rabbiin isaan haa ajjeesu jedhaniiti abaaranii jechuun Rasuulli alayhi salaatu wassalaam. Warri qaallootaa immoo namni jaahilaa kun aggaa dhufee kitaaba sin gaafate fakkeenyaaf niitii tiyyatti dubbate Abalu kana niitii tiyya tana irrattin isa dareema, maalloodha, man maata duuna maalihi fahuwa shahiid, wa man maata duuna ahlihi fahuwa shahiid kan jedhu san faadha itti fassarra jettanii karaa malee bira keessaniiti ofiihillee bawwaa sheentanii nama jaahilaatillee bawwaa naqxanii jechu. Suni hadiisni wanni irraa dubbatu baabii kitaaba fiqhii keessan laalaa baabul ghasbi kan jedhu takkaanuu faslun al ghasbu kan jedhu nama dhufee nama zarafu Nama dhufee oduu ati agartu, oduu ati dhageessu waan kan kee tokko daaggaa sitti darbe jechuudha malee dareemmamaan nami kun gulon akkana godhuu hin dhabu jechumaan kan jaahilli wal ajjeeftu kanaaf warri kalaa maleedhaan fatwaa kanaaf kennitaniifillee Rabbi keessan sodaadhaa yoo diddan ammoo guyyaa qiyaamaatillee isa wajjiniin kaafamuuf teessanii jechu. Guyyaan Qiyaamaadhaa Rasuulli akka nuu himan awwalu maa yuqdaa beyna annaasi yawmal qiyaamaa fiddimaa'i jedhan. Guyyaan Qiyaamaadhaa wanni Rabbi fuulatti dhihaatee ilma namaa yedduutti firdiin murteeffamu dhiigaa jedhan. Mee yaabboo yaa isa nama Islaamaa kana ajjeefte abboleessa kan kee Islaama kan biyya takka keessa waliin jiraattu, kan Rabbiin kan keetillee Rabbi isaatillee tokkicha, qiblaan keessan kan tokkicha, nabiyyichi keessan alayhi salaatu wassalaam kan tokkicha, hin solaatta in solaata, abboleessa kan kee kan waliin jiraatu tokko ajjeeftee mee akka kam mee maaluma jechuuf teessa yaaboo fuula Rabbiitti? Rabbii kan kee sodaadhu. Isa karoorfattee naman ajjeesettee kilaash bitatteettus toobadhu. Kilaashii kan kee kana mee gaafadhu kilaash waan inni bitatamuuf kanaafin miti nama islaamaa itti jjeesuufin miti sii oggaa nuhi ofuma keenyaa ofii walitti ajjee wal ajjeefne bilisummaanis karaa kamiin dhufa bilisummaa aakhiraatis dhabdeeti. Kan duniyaatis dhabdaa jechuudha. Kanaaf Allahu ta'aalaan wanni inni nuun jedhu mee aayata tokko keessatti innahu man yaqtul man aayata suuratul wanni keessatti waan jedhe Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa qissaa banii Israa'il irraa oduu dubbatu innahu man qatala nafsan bighayri nafsin aw fasaadin fil ardi faka'annamaa qatala annaasa jamiicaa jedhe Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa. Namtichi lubbuu Islaamaa takka baase, ajjeese, karaa maleedhaan, takkaanuhu aw fasaadin fil ard, nama zarafuuf, hin jira warri zirfiyaadhaaf karaarra dhaabbatee nama dhaheetuma, makiinaa goommaa dhooseetuma kan nama zarafee nama inillee ajjeesu. Warri akkasiidhaa sun faka'annamaa qatala annaasa jamii'an, akka waan nama guutuu ajjeeseetii jedhan namni nama Islaamaa tokkicha ajjeese. Inni immoo namni Islaamaadhaa tokkichi akka nagaha tahee nagahaan jiraatu godhe hoo akka nama kana guutuu nagahaan akka nama jiraachiseeti mindaan isaatii. Kanaaf yaabboo ilmaan keetiif waan badaa dhiiftee hin deemin. Nama ajjeeftee ilmaan kan keetitti duniyaa aakhiraatti hin dukkaneessin. Jireenya nama wajjiniin isatti hin dukkaneessin. Biyyuma duniyaa kanarrattuuhu akka kasaarteettu atuuhu of beekteetta. Biyya itti dhalattee itti guddatte irraa wanni dalagde kun fokkotaa tahuu isaa atuu beekteeti biyyaa baate jechuudha. Kanaaf wannin ani isiniin jedhu waman yaqtul mu'minan muta'ammidan fajazaa'uhu jahannamu khaalidan fiihaa waghadiba Allaahu alayhi wala'anahu wa'a'adda lahu 'azaaban 'aziimaa aayata jedhu kana of dura qabi jechuu obboleessa islaamaadha. Rasuulli keenya alayhi salaatu wassalaam gaafa tokko oduu xawaaf godhaniiti xawaaf oduu godhaniiti yaa ka'abaa tanatti dubbatan jechu maaltu akkana si urgeesse ka'abaa amma biyya makkatal mukarramaa jirtuun jedhan maaltu akkana si guddise maaltu akkana si urgeesse jedhaniinii ka'aniiti baada kana lubbuun nama muslima taheedha sihii ol darajaa qabaa jedhaniin jechu rasuulli alayhi salaatu wassalaam ka'abaan kun jigfamee bakka jiru kanaa buqqa'ee baduutu irra laafaadha jedhan namni islaamaa tokkicha ajjeefamuurra. Mee kan kanaa oliidhaa maal jetta yaabbo? Yaa isa Rabbitti amantee guyyaan aakhiraatti amanteettu Rabbi kan kee sodaadhu nama islaamaa ajjeesuu dhiisii arrabsuu fi hamatuu fi walin naquurraa illee fagaadhu. Kanaaf obboleeyyan islaamaa inni nama ajjeeftullee Rabbi kan kee sodaadhu nama ajjeesuurraa dhaabbadhu. Inni immoo nama nama ajjeese ofi qabdullee Rabbi kan kee sodaadhu. Yoo kana didde fa'alayka la'anatullaahi wal malaa'ikati wan naasi ajma'iin. Abaarsaa Rabbiitu sirra jira, kan malaa'ikaatu sirra jira, kan ummata garboota nagahaatu sirra jira jechu. Unkwaan nama nama ajjeese dhiisi nama bid'aa dalage yookiinuhu bid'aa argamsiisu nami ofi qabe abaarramaadha Rabbi birattillee Rasuula birattillee garboota Rabbii birattillee. Kanaaf Jabaadhaa, gara Rabbiitti deebihaa, tokkichummaa dagaagsaa, wal jaaladhaa, wal kabajaa, wal ulfeessaa, waliin jiraadhaan isiniin jedha. Haadhaa wa sallallahu wa sallama wa baarak alaa nabiyyinaa wa rasuulinaa Muhammad wa aalihi wa sahbihi ajma'iin. Wassalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh. إلى نور اليقين ونرتقي قمم الفلاح وتاجنا أخلاقنا في ساحة للعلم كنا نلتقي والحب والإخلاص زاد قلوبنا نمضي إلى نور اليقين ونرتقي قمم الفلاح وتاجنا أخلاقنا نسعى إلى طلب العلوم وفهمها.